waan jette dhageessaniittu anatu Saidoo balleesse boriif ta'anii ijoolleen koo gaafa guddatanii hojii Saidoo kana ilaalanii silaa waan seenaan qabe hin baduu nunuu kanuma seenaa haasofna namni kan waggaa 100 duraayyuu beekna amma seenaan nutti fide jechuudha. Kanaafuu ijoolleen koo guddatanii waan hundumaa yeroo umurii nama guddaatiin bakka umurii waa hubachuu danda'an irra gahanii viidiyoo Saidoo kana ilaalanii maal hubatu bor ijoolleen koo durbadha yeroo heeruman kana dhiirri hundumtu akkanuma dubartii walitti qabe akkas godha se'uu erga abbaan keenya abbaan isaanii abbaan ofii adda namatti fakkaata fakkeenyaaf isin amma jechuudha. Nama tokko miidhe namni kan koo nam miidhu seetu yeroo baay'ee jaalalleen abbaan manaa dubartii kan biraa miidhu inni kan keessan immoo waan sin miidhu sinitti fakkaata sin qofa miti bara hundumaatu addatti fakkaata kansaa adda manni isaa adda namni isaa adda jaarsi isaa adda jaalalleen isaa addatti fakkaata maaliif bakka gaafa irra ga'e qofadha malee akka nama sanaa namiidha hin se'an. Ijoolleen kunis amma indee abbaan keenyas akkas ture akkas godhaa ture jedhanii erga abbaan keenya akkas godhatee namni hunduu akkas dhiirri hunduu akkas godhu jedhanii tilmaamu. Kanaafi anatu Saidoo balleesseetti Sumayyaa. Maaliif hin balleesseetti seetan? Akkamittan balleesseetti seetan? Kanaaf wajjin viidiyoo hojjechaa irra tokko fa'aarma hodhaa irra waan ta'eef lama taanii hojjenna. Nagaan siniif haa ta'u garuu nagaa keessanii bakka jiraattan bakka irra geessan darbaa jiraadhaan nagaa koo galata waaqaa ta'u ramadaan akka maadaraa keessa ramadaan guyyaa meeqaffaadha? 6ffaadha laata? 6ffaa ta'e anan beeku anyways jabaadhaa bakka geessanii nagaan sinaa xumursiisuun siniin jedha. Gara yaada Saidoo faatti yoo deebine kaleessa Saidoon beerransaa gidduu taa'ee ashaqaa ture jechuudha. Ashaqoo jechuun gammaduu jechuudha. Beerri 3 uftee isheen kun immoo naa taateetti qabbanuuftuudha jedheen hin beeku akkam qabbanuuftuudha naa jedhu amala ishii qabbanaadha moo keessa ishii qabbanaadha moo akkam Saidoon qallaaliin jaallanne argitanii ay Saidoo tana qabbi abboote ati isa durii nu mirkaneessaa arti jabaadhu dhugaan hin qallatti malee hin cittu jedhe Oromoon dhugaan hin qallattiin turti malee dub jettee gadi baate. Atarraa imaaniin akkanatti niitii akkanatti si salphistee hoyiidhaan akka dubartiitti si buttee si fuutee galte har'a naa taateetti na qabbaneessiteetti na lallaafteetti kana teettu waanuma dur wanti wayii jiruufidha. Waanuma hiccitiin geessan duriis jiruufi har'a dhugaan gadi bahaartii jechuudha. Dhugaan bifa uffattee Yamanii kaatee dhuftee Itoophiyaatti mul'atte. Dhugaan Sumayyaa Yamanirraa miillaan deemtee dhufte kunoo Adaamaatti mul'atte hawultii dhaabbattee jirti jechuudha. Siidaa mana Saidoo keessa jira dhugaa Sumayyaa kan mul'isu. Kanaafuu Sumayyaa kiyyaa dhugaa argatteetta abshirii. Maalis ta'u maali yeruma kamittiyyuu dubartiin yeroo baay'ee jaallattee mana ishiillee hin diigdu dhugaa dubbachuudha. Ofumarraa kaasnee ilaalla. Amma ilaala. Sumayyaan erga gaaf Saidoo irraa baatee akkanumatti teessi ilaala ijoollee maqabattee teessi huma dubartii huma dhiira qayyarte miti huma dhiira faana bashannante miti huma dhiira faana baatee galte miti akkanumatti xidditteettee huma jiruushii ijoollee ishii qabatteetu amala ishiitiin osoo gaaf tokko waan tokko hin agarsiisiin teessee jechuudha. Saidoon immoo erga gaaf Sumayyaarraa adabee dubartii meeqa nutti agarsiise ilaala. Dubartii meeqa gosa dubartii as yaasee eessumaa argatamoo dubartoota Amaanu'eeliidhaa bahanii gosni isaanii tokko kan ta'an jedhee hamma namni tilmaamee bira ga'utti dubartii gosa tokko kan hin saalfanne kan na fuudhettee maraattu dhumarratti immoo kan dhiira buttu dhiira gudeeddu dhiira dirqisiistuu nuuf fidee jechuudha. Isheen dhumaa kun isiniif amala qabaachuu isinitti fakkaatti malee
warra duraa caalti jaallatanis jiru. Warri duraa akkoo hin bunne hin gudeennes. Keessattuu hawwiin kun ifaa Sa'idootu iddoo ta'e fidee dhaqe. Hawwii isatu fidee dhufee bakka kiyaanaa barreessaa turtee na jaallatti jedhe. Keessaan yoo barreessan rakkoo hin qabu. Kun iccitii ofiis iccitii namaas eeganii keessaan barreessan. Isheen Imaan jedhamtu kun garuu keessaanis hin barreessine duubaanis hin barreessine garuu Imaanii fi Sa'idoon duruma iccitii waliin qabu kayyaman. Isatu gallatsame dhugaa baasaa irra dhugaa bahe. Kanaaf Ayyuu fi Hawwiin immoo toon jaallatiin walii piisii ta'anii dugdaaf garaa walii ta'anii diinni isaanii Imaan waan ta'eef sababa diinni isaanii Imaan taatetti walii galanii jechuudha. Dhugi dhungadhu dirqamaan bakka ulfi garaa keessa jiru suni Sa'idoo akka dhungattu fa'aa hin hawwisiisaa. Hin hawwite jechuudha. Maal jedhama? Hawwuu immoo barbaaduu immoo yaaduu jedhama laata. Akkasigaa. Innaa Sumayyaan keessanii akkanatti teessee fiilmii isaanii kana ilaalaa jirti. Yeroo dhuftu akkamitti akka haasoftu dhugaan ishiisaa gadi ba'eef kana hundi keenya iyyuu teenyee eegaa jirra. Diraakii Sumayyaa eessa jirtaa? Billiccee dhimee waa dubbadhu mee si eegaa irraa jedhaa jiru jechuudha ijoolleen. Sumayyaan garuu baay'ee waan aarte natti fakkaata malee akkanumaan hin baddu. Garmalee hamileen ishii tuqame natti fakkaata. Yeroo jaarsa ishii irratti kunoo akkanatti irratti wal geessu akka waan waa goodaa keessaa yeroo argatanii ana dura argate itti ijoollee yoo waa goodaa keessaa anatu argate waltum akkatti Sa'idoo irratti kaleessa waltumaa oolanii siniin jedhaga. Mee amma jiruun kunii akkanatti itti fufattanii yaaddu? Itti fufattanii yaaddu ittiin fufuun jedhaan akka kootti. Sumayyaan akkamitti balleesse kan jette anatu qabeenya hundumaa Sa'idoo irratti dhiisee bakka ofin agarsiisa jedheeni hamman gahu yookaas jiraachisuu akka hin danda'u haa ilaalu haa argu jedheeni qabeenya hundumaa irraa qooddachuu dhiisee kan koo kan ta'es fudhachuu dhiisee kan koo kan ta'eef kan maqaa kootiin jiru fudhachuu dhiisee kan walitti qabnu immoo irraa qooddachuu dhiisee kan biraa kan ijoolleedhaa ta'us anatu seeraan irraa qooduu dhiisee to'an akkanatti hundumaa safaratti gashee irra ta'ee Sa'idoon akka barbaade hin ta'u. Amma waan hundumtuu waan isa harka jiruu fi tokko mana bitattee mana fudhattee yoo deemtes tokko qabeenya guurrattee yoo deemtes humaa hir'inni ittiin argamu sattiin. Kanaafi Sa'idoo anatu balleesse anatu akka inni quufee akka barbaade ta'e qabeenya taasee haruma dhaqee haruma suufa fidee veelloo fidee akka barbaade godhee birrii bazabbazee fixuu anatu taasiseette. Innaas inoo maayettan.